Lafan deemtu. Gabbiinaa si kaadha. Siree bareeddurra rafta. Miila sirraa dhiqee si raffifadha. Bakka dabbaa laalteetiin narraa garagalu jirtu san dhaabi gaarii mitiyyuu. Dabbaa yoo atiin mallaqa natti ergite anillee nyaadhee niin baasa. Ufa miila kee fuutee hin deemin. Lafan ijjattu dugda koorra deemta bareedduu tiyya. Haa gallu kaa gara Oromiyaa koottu niin galla. Aboo galleetiin ilmoo ofirraa dhadhallee zanaa jennee jiraanna. Maaltu si cinqee biyya ormaatti itti hooma argite daladda. Deebitee hogga dhuftate naas qaxarattee kaatte. Baqa ishii dafaa itti fufanis. Ishi dawwaliif obboleessa sajje sajje qabxeen isin kanna. Okay. Hello. Hello. Waye. Abeet. Salaam alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam? Jira galata rabbi akkamaati? Jirra jirra. Eenyu Maa jedhamta? baddee? Hmm? Maqaan kee eenyudha? Maqaan kiyya Yuubee dhaba. Yuubee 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 jirtaa? Jira alhamdulillah akkamaati? Jira jira maal yaadamteerta? Oo anillee akkasumas yaadee bara. Baga jiraatte. Maashaallah. Maal akkana baduun garuu? Akkana baduun maali kaa hojiman na balleesse? Waaw hojiin Ati maal gaariidha hin soqin? beektee. Haa? Ati maal hin soqin? Anillee si soqaa turan ture bara. Ay hin taane kaa. Hmm? Hin taane kaa. Maal taateeti inuma hojiin barbaachisaadha beektee dalagaan barbaachisaa waan ta'eef edda hojii si balleessee homaa rakkoo hin qabu. Kanaaf rakkoon hin jiru. Dalaguma nu balleesse malee sila akka yaadatti addaan hin banne. Maal jette? Kana kuma nan ba'a. Hin ba'a? Qoy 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 bakka bakka. Deem beeku. Hagamu qoy qoy hin deemin hagamu bakka yaasin qoy kaayee jira. Murtee sii kanan eenyu akka raate. Yeroo biraa gizee mara dhufee intala godha guyyaa 10 wal godha. Gizee mara maali amma caashaa kee beekaa irratti ijaarsa barbaaddata. Achi deematti wal Gizee hunda barbaadaa ture bara. Dubaay keessa dhiiftee jirtu nan beeka. Ati heerumtee jirta. Heerumtee jaarsa qabdu asii dhuftee akkana godhatta. Eessaa beeku leera maal jedha isaati kan immoo. Dhiira moo- Cubbamin gaarii miti bar kun. Deem deem bakka amma deem isaas immoo yoo. Isa kanaaf ooluu 200 godhame 200 godha 200. Hin jana jennee waan jana jennee sin qabu. Maal fa'attee jana jennee sin Yaani ka mucayyoon hin jarjaraa jirti bara. Jana jarjartu duuba gattaa'e maaltu si keessa kaa'e guyyaan tokko tokko wajji walaasonni minaaminee hin jettuuni. Jara kana keessaa kam si hoji? Mee as darba kaasatti bara harkutti hin jiru. Amma ni garta akkamatti laali ka kasiitee keessa. Akkanuma Ee akkamatti. Jara kana keessa kasiitee ni jira. Babal'isime. Akkatti galmee dhufe aara ijoollee kanaan. Annaman akkatti gabaa itti dhabe hin qabu. Kana laalte? Kun viidiyoo cufaan waliin hin tuqin viidiyoo hin tuqin. Kamtu hafe kan laalin? Kamtu si ta'e keessa? Meeqoo inni ilaala hundinuu wal fakkaatanii. Daree akka tokko akka tokko akka tokko ta'e. Miira keessaa bahi hin gammadin guddistee. Har'a waan ajaa'ibaa ilaallamee jira. Haga tana duraa Harargee fi ammaan tana reefun tana Harargee fi Wallagga wal jala jantee Jimmaa fi Arsii wal jala jantee Baale fi Arsii wal jala. Mee okay dawwaliif dawwaliif. Halo Ganni. Abeet yaabbee. Jirta bareedduu koo. Jira qaalii koo eessa badde aboo atiin dubbattu? Hin banne jira. Ija kee dura taa'utti jira. Nama kana hunda keessaa maal koo laalte filatte? Miira keessaa bahi xiqqoon qanqaaffattaa sanumaaf si filadhe. Hin sodaatin hin sodaatin akkami duddaan ciisuu dhiiftee dalagaan akkam dalagu jirta? Akka gaariitti dalagutti jira. Jaalaluma tee tanatu ganaa gizee lafa ol seentu na laaffisee lash na godhee nama hunda keessaa si laaluu dadhabee bar akka urjiitti ifta. Onnee nama fuuta. Hafuura namatti kutta. Namni si laale tokko odoo hin dubbatin gadi bu'an. Haruusa gaariillee odoo hin jedhin sii tanatu onnee nama fuudha. Intala jaalalaati. Intala safuu beektu. Ah! Dhuguma jechuu jirta moo muudii narra qabachuu jirta aboo? Dhugama. Intala safuu beektu intala Arsii ganaa ol seentee namni meeqa nu gatee saa'a meeqa teenne ilmaan Oromoo tun babbareedduun qaaliin tun lafatti hin hafin tokko keessaa qabachuu qaba jettee beeytee yaaddee faaxoochii kuma lafa guutan kana keessa nu rifattee ol baatee gab nu gootee san keessayyuu addatti ana gammachiisuun kee anaaf kennaadha. Hedduu na gammachiifte. Garmalee natti tolte. Hedduu galatoomi. Warra jala kanaa nu wajjin rakkatee ibsaa dhiphates rayyaatee na bira dabarte. Hedduu galatoomi. Nu boonsite. Boontuu tiyya ganallee sii hin boona. Ayyee yoom wal agarru ree atini yeroo kamuu bakka silkii biizii biizii goota. Sa'aa takkalleef nan dhabdu sekendiif nan dhabdu. Gizee feetetti na argatta. Oduun dawwale na agarta. Baay'istee yeroo Raftus dhaabii kaa teettus yeroo gizee hunda. baay'istee Yaa. Gizee hunda bakki onnee itti kiyya si keessa. dhaamuu barbaadu dhaggeeffadhu dabbaa laaltee deemuu jirta. Bakka dabbaa laaltee ittiin narraa garagaluu jirtu san dhaabii gaarii mitiyyuu. Dabbaa yoo atiin mallaqa natti argite anillee nyaadhee niin baasa. Dhaga'uu jirtaa miti? Qabda sirriitti qabda dabbaa waan hunda kee funyaan qabdaa ija qabdaa diimtuu bareedduu namnuu sitti hawwa si'ii sii dhalaa tamitti hawwa yaa bareedduu tiyya kuula tiyya namni nuu si jalatti natti hawwa Yoom wal ati agarra ree bareedduu okay. tana Anaa dhufa moo gizee situ na bira fi dhufa? sa'a ana dhufa miila kee fuuteen deemi lafan ijjattu duyda koorra deemta bareedduu tiyya akkamitti lafa ijjatta kaan jiru. Oromiyaa galluu kaa aboo maali biyya ormaa gaafuu dhiibne dhiibne faayidaan hin jirtu waan ta'eef Oromiyaa gallee Bakka zanaa feete jennee fataa addunyaan jennee guutuu biyya rabbiin nuu kenne. Ardii ta'u. feetetti si jiraachisa. Lafan deemtu. Gabbiinaa si kaadha. Siree bareedduu rarrafta. Miila sirraa dhiqe si raffifadha. Akka ilmoo xiqqootti akka killeetti si kunuunfadha. Wanni tokko sirraa narrati hangana qabdu. Waa takka narraa hin yaadin. Okay, rakkoon Urjiiti. hin jiru. Anis baay'ee tokko si yaadutti jira. Yoom ol agarru ree yoom dhufta? Nin dhufa yeroo kaluttiin dhufa hanga sittuu narraa hin yaadinii. Hanga si bira guutti siif hin bilbila. Waa takka narraa hin yaadinii hin dhufaa boontuutii nagayaan naa turi. Oddishaaloo keessi jaaladha. Hedduu takka naaf galatoomi. Hin sodaatin miira keessaa bahi. Jaalala keettu miira keessatti nama kuffisaa waa hundaafuu hanga dhufee ijaan si arguuf nagaan naa turi. Galatooma. Sin Okay. jaalladha. Okay, galatoomi. Yeroo baay'ee na dagachuu jirtaa silkii seeraan na dawwali. Sababa Abbee lubbuu akkamii jirtaa qashtii maali? Haa galluu kaa gara Oromiyaa kottu niin galla. Aboo galleetiin ilmoo ofirraa dhadhallee zanaa jennee jiraanna. Maaltu si cinqee biyya ormaatti itti hooma argite daladda. Ni galla bareedduu tiyya dachii sii taate lafa addunyaa tanarraa si jiraachisa feetu Turkii Istaanbul lafa bareedduu addunyaa feetu Oromiyaan bareedduu dirree feete si bashannansiise ilmaan hanga feetuu dhabdee addunyaa gaa qabna waa takka narraa rakkate. Dhaggeeffadhu. Na Niin dhaga'uu dhagaa kanatti fakkaate. niin dhagaa Amma hooqadheetiin naa dhaga'u jira. dawwaltee booda miseenjiraan deemtee imoon dawwaluu sana immoo dhaabuu qabda. Jireenya nuuf hin ta'u Waan sun sii galte namni waan hin si ta'u yaaduu fi barra amma ammatti nama sagalee kee dhaga'uu fedhaa bareedduu koo. Faayidaan qabu waan ta'eef imoo fi miseenjiraan deemtee lubbuu onnee tiruu jechuu san dhiisuu qabda. Kottu anaa lubbuu tiruu onnee naan jedhi anuu siif gaadha. Nama biraa maal irraa goota? Sumaan jechaa jira si malee eenyuun qaba. Jaalala keenya namni nu ollaa nu hiriyyaa nu itti naafaa barbareedduuti. Yakkaanin si jaaladha. Tanaaf gisee hunda sumaaf hin dawwalaame. Nama meeqan na dhaba, nama Okay, yeroo meeqan na gaafa. yeroo kamuu sittiin kan kee biizii ta'uu hin qabu. Okay, biizii taanaan aniif Sekendii si wal dhabna. tokkoof illee biizii hin ta'u. Sekendii tokkoof illee. Kanaaf Suma keessatti mul'ata of silkii eeggannoo koo. godhi. Yaa hojiin biizii kan taaneen Ammas alatti sumatu onnee kiyya keessa jira hedduun si jaaladha bareedduu koo. Si malee nama tokko jana janu abadan hin danda'u. Amma ati gaa bakka na mo'achuuf deemu jirta. Ani dirqama si mo'achuu qabaarra wal dhiisaa hin jirru. Ibsaan as keessa rafuu qaba. Anillee janaajjanuu qabaa mo'achuu qaba na mo'achuu hin qabu. Gidii gaadha. Nu dhumatteerti. Dhugumaanuu ni bareedda wallahi. Maasha Allah. Ati Hedduu bareedda. Dhiira rakkoo hin qabu. Baga namooyi. Sanyii kooti baga namooyi. Maashaallah. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa Follow godhii dambii jaalalaa siifin deebisaa keessanis si dubbisa. Numa tolta kama dhugaa tolta.